lola Puli gairo Nuti gairo Mija darah dilanya Puli gairo Nuti gairo Mija darah dilanya Puli gairo Nuti gairo Naroma yahan dilanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jalla wa khinya ya saba oromo baka jurtanitti fiya naga isinitti hatawa warreet bari heefis akkam bultaninja warreetti galgalaawes akkam oltaninja ya jalla wa khinya mee waan adda addaan isinif akkana dubbii takka takka isinif tuttuqeetiin bira dabreetiin waan hedduu waan dubbachuudhaaf isinitti hin dheereessuti dubbii tana godhe geestan booda waliif sheer godha. Ya jalawan khenya durso wanin an dubbuchuuf deemo wanin kana dura gabaasee dubbadhe amata dabre fi sundura samatma dabre khanalle hogo na ti saddeti sagal baati sagal dura dubbadhe tinture wanin sun subhanahu wa ta'ala wanin anjo chufatu rai wan qama motumara wan arkadu jechaaf dubbii oduu takka takka gurna qabdu yeroo sun somin yeroo isin geenye durattiin dubbachu ture garumoo waan sun ni argama. Fakkeenyaaf akkamaan isin jee waa'ee artistii keenyan caalu waa'ee jallawaan keenya mana hidhaa keessa jiran osoo hin qabamne duratti qabamaniis akka gartee mana hidhaa sunirraa bakka biraatti dabarsuuf deemanis dubbadheetun ture sa'a afur booda eeganan dubbadhe booda mana sunirraa buqqaasanii godda lafa jala sun geessan. Sunirraas gaagartan hidhaa adda addaa keessatti isaan mayereessuu turan fi mana murtiidha baalangaa nefxanyaan achi kaayete idiyoot kaasaay ummata suniitu gaa olii gad qaqqabaati qarree fi qeeroon funyaan uraadhaan akkuma wayyaanee cabsanitti hona irra amaara cabsan. Amara darah hakan. Idioti fi saroti isa cufaatu hono khobe isani jalag galanai wan qeero fi qarreen wan barbaadu cufaa hono hojii gubba geessu jiran. Itti hojjechu jiran waliidha. Gammanyin teenya wali. Sabni keenya jallawan keenya qoricha harkatan jennee ifbootan teenyu. Ittuma fufna. Hamma dachin Oromiyaan cuftinu nu harka seento. Niftanyaan cuftinu akka saboota keenya gartee cinqanii ajjeesanii awwaalanii hidhan rakkisan nutis akkasitti gartee isaanirraa baasuu qabna. Idiyootii fi saroonni isaanii cufaatu fi niftanyaa kaanis Asiyaas Afawarq na beete eenyu ani abbaa horii Jarmaniin ture yeroo OLF ni beetaati. Horii eenyu ni jiraachu turte biyya Jarman keessatti. Horii waldaya saba Oromooti. Nyaata kee fi dhugaatii kee fi hoteelee fi wanca fakkaasii kafol ana ture. Namnin khas wajjin taa'ee wajjin nyaachu ture eenyu faadha. Asiyaas siifin himawaati wallaalte. Malli Zinnaawi ana nigaasu gidaada. Jarakhana bilisummaa khasii khanne eenyu saba Oromooti. Alaamaatii ka horsiise eenyu dhiira Oromooti nigaasu gidaada. Ni beeyta khana waan isin jiru. Arramoo waan ati amata 65 dura dubbatti jaarraa abbaa gadaadhaan hona katabamii jira nu biratti. Saba Oromoo cufaa harka jira. Arramoo jetteen Ega Ziyad Barren afaan kee gartee si jallisee si cabsee si teessise jaarraan abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuu fi adan irra hogguu Somaalitti deebi'e waan jettee ni yaadatta diqaalaan ni yaadattu hattuu ni yaadattu waan hadeen beeku eeguma
waan hati sun liqimsee daaraa haqe booda sun booda ni irraanfata waanuma biraa barbaada anaa si yaadachiisa arra jetteen jaarra adawiin keenya tokko jetteen arra waltaane amaara kana ofirraa cabsine garuma boruutu nutiyuutu walit deebi'aa jette sun huna rabbiin si milkeechine miila takkaan hokkolaa waan ati goote kana cufaa walitti gaafatamtu wali seera biyya keessa haa ta'u seera addunyaattis haa ta'u kanaaf waan hin sinjoo wiliidhaan sinjaa amma qoraan isin jedhette kana laal qarree fi qeeroon biyya keessaa fi alattis ibidda jinshala isin miila keessan jala shiddee jirtiiti kopheen tun gugubattee dhumti sun booda faanta keessan tuquu jiraattiin sinjaa wili innaa beeyla keessa agarte waan nyaattu dhabdeeti lola itti sababa godhattee waan seente atii fi lolli kee fi loltuun teetii fi hormaa fi dhaltuun cufaatu waan isaan godhu turan Tigraay keessatti ilmaan haboo teetii moo ilmaan adarreen kee gubbatti distii hatu burcuqoolee hatu meeshaa adda addaa hatu makiinaalee hatu siree hatu re'ee hatu shaantaa qullaa hatu waan kanuma keessa jirta namni lolu namni gartee dachiisaa bilisummaaf barbaadu waan kanan godhu maaliif isin achirraa dachiin qabdan sababni keessan guddaan egaa addunyaan holaatti isinii cufatte booda arabnis cufatte booda sadaqaan sirraa muramnaan waan nyaatan hin qaban burcuqoo takka argachuun saba elektiriyaa fi ummata saroota kee wajjin birqii guddaadha burcuqoo takkaa fi ablee takka hatuun waan guddaa isin bira addunyaan cuftiin gurra isin qabattee jirti inna hattummaa fi wasaqummaa keessa asiyaasa ati waan isin jiru nutiitutu si guddisi nutiitutu nama si godhe horii oromooni bakka kana geessi horii oromooni fi dafqa oromooni fi dhiiga oromooniin angoo kana gubbatte kateesse bilisummaas hasii kanne ni beeta ni gaasu gidaata irratti deebi'ee siif hin hima yaa badaa harree gawwa karaa idiyoot kanatti hin deebi'a kaasaan idiyoot kaasee ani duraan si himeetiin jira akka ijoolleettiin si gorsu ture gorsa kiyya sun cufaa dhagee diddee agartee waan amma booda itti aante siin jee bara amma na laala boru na dhoysatti dhuftaati adabadhu taa'e saba oromootti maxxani niftanyaa jalaa hafe niftanyaas gorseetiin jira yaaddi qaalaa Brazil yaaddi qaalaa Jameekaadha Hamililikii fi Halisillaasin isin fite kuulii fi dhuftan dachee Oromiyaa keessaa kuuluma dalagu jirtan warra biyya isaa gadhiisellee huna ammallee kuuluma keessa jirtan kuulii dalagu re'ee tiisu manneen jajjaaru gaala tiisu hoolaa tiisu harree tiisu kanuma keessa jirtan warra biyya Arabaa keessa jirtan cufaatu warra biyya Awurooppaa seentan dursa seentan nuti isin beeyna sagaraa xaragu amma sagaraan sunillee cufamte bakka McDonald fi highway gubbatti warma sagaraa xaragee namni chitti buusa qabuusuf riira santiima riira afurii fi suminii fi waan akkasitti jiraattan isin beeyna sumattuu yaabanii diqaalaa Mililikii fi Hailesillaasee isin achirraa beela keessa isin baasanii dachee Oromiyaa keessa isin qubsiisanii arra nama taatanii hunda kanatti dhufu utaaltanii dhufu hambaa Arabaa jalaa uliin baane zaranzariin keessan cuftinu kuulii keessan baane amma nama taatanii niftanyaa wajjin takka taatanii niftanyaa wajjin dhaabbattanii gaaroomoo aduun isinitti bariites galgalaa hojjirti hoguu galgalaa utee dillim dukkana qabri jala seenu malee waan bara isiniif hin hafneen sin jedha idiyoot si himeetiin jira waan ati taati cufaatu waan ati taati si himne jira garuma gorsa keenyan dhageenya hunda kana boodatti itti aante akkuma hiriyaa kee diqaalaa akkuma keetii ka abbaanii fi haatiin hin beekamne ka obboleeyyan hin qabne ka firaa fi furnoota hin qabne Asiyaas Afawarq akkuma isaa taate Asiyaas Afawarq duran dhufuu gadhiisu ture
yeroo keessatti dhufuun sun gartee dhufuu ibsee albaatiif gubbaa gadhiisee if ajeesee akkasitti addunyaan hulaa irraa cufamtee waan nyaatullee dhabee sadaqaa karaa Suudaan irraa fi gartee haruma Kiiniyaa fi haruma biyya keenya irra dachee Oromiyaaf galuuf turte. Atis akkasuma taate amma hono dhufuun ta'e heddummaate goyyuu dhufuma seetaa garuu dhumatti dhufuun sun albaatii sitti taatee jirti ajootee jirta akka ati hattuu taate akka ati soba taate akka ati gartee hattuu addunyaa gubbarratti kan dhaggeeffamne pirezidaantiin hattuun guddaan addunyaa gubbatti nama addunyaan beetee nama gaariidha jedhanii hasishuumanii noobil hasii kanan arrahuuno noobil sunillee si harkaa fuudhanii maallaqa waan ati harkattees مليون تقاطع لما أتوا دي بسجرات سنجي بود أنت أكو ما قدافي تهو جراتا وخان ما أكو مبشرونه بك جالوان خين تهي تشوفاتو أني ديمت اللالي نقاس قدادة وجه لين خفين فيني خين سخجرو الله أكبر صدق الحق خا بشويتو خين سخجروس نناوى لولا سميدا نانا ولا لولا دتشيدا وبكا كبر زبنيا في خان شوفا نانوني منهلا شوفا سيني لالنتي خا خون خي خجاري ابان خي تيس خجاري رتي خان شوفا اگر رجراتي ومني خيني بكا سبوتا خيني تيجستتي اتوماتو بودا اتي انا اتي في سروتا خي شوفات تنخا كلها حرجة شماليس خان شوتي في سروت بي ألاجران شفاته بي عرب هاته أوروبا هاته آسيا هاته أمريكا هاته أفريقيا خيساس شفاته اتبودو آنو جراتني سنجا الرمو قالتني خربيك ربي قد ربي بودا أني قالت انفردو سبخي قد كريفيك ايرون فنيان أراخيتين هونو جالوان خينيوان فينن الرق إسانيف هجتشا جرت بكي إسان فيدانيتي مانا قرتش فيدانيتي حاكم تتشا فيدانيتي شفاتو هون فنيان أورا دان سيغوس ستيج جرت أتديسي وياني بيا بافتي كاري في كيرون يورون دهاتي جرت بلي سمان حركة أورامو جرت يا سبا أمارة أني سنغور سيتين جرا ددني ميتي هونغا أما أكت جراتن فلدراف نيلال الرسودان همامي حفيف ننوى خيسنرة كيلومتر ديدم كوفا أكان أرى الحدث كبتين أرك في الجزيرة نوان نسان دبتان ولي سودان داري سن الراحيت أقرتن خلي يا بدن افتن يا زري الباتيلا سويا مالتو سينيدا أقرتن لولا بشاني مركب إساني وجنسينا نجرا جالتنو جبتنو فديدان همنان بيسون قد يستني خيسابه بكده يتني سنجر هو وليك أبام تني قرتي أسمرا سون خيسا دفني أمريكاني في منجستين الدنيا شفاء عجيسين فوته من هدتي سندر بوجرات وان متكو سندر جرا جانسي تك هو قبمتني من موتما الدنيا قبت هو دهاتن أكما بريزدانتين يوغوسلافيا إفني ستي أتشخص إفني سوتاك هو خانمو أكما قدافي تدو بيسون خيسا قدا خيسا زينتني هو خانمو أكما أما بريزدانتين خدر خسودا وان إني خيسي جروك أغرتن أكس متاتن إني سنجا يا بدا إديوت دكالان دكالوم شرفا في ناموسان كابو نممان كابو سرمان لين كابو حرمان لين كابو وان تكون كابو خنافي سنجا يا إديوت أتي لغايف سيتي ساعتي أتي إينيو أتي برو دردروسة بيخ أتي دكالا على بر أورومو تخسي قدس دفك أوروموني بك خنقيس Oromo da anggo han gubba khasi khaye karre fi kero da khachi gubba si khaye ati mo arra de bite karre fi kero sun
isaan ajjeesuu fi isaan saamuu fi isaan hidhutti eegalte. Diqaalaan galatan qabu. Harreen hoguu quuftu harreen abbaa isii dhiitti bara. Kabayleetu ittiin fakkaatu. Garuma hoguu boolota afaan bamtee akka harreen iyyututti akkasumatti iyyuu jiraatta olii. Amma iyyeensi hedduu eegalamee jira. Biyya keessa agarte waan deemu jiru beelaa fi dheebuu fi rakkina adda addaa Finfinnee sun keessa illee furnoon hin jirtu. Dachiin Oromiyaa siin jee Rabbiin barakaa itti gadhiisee jira. Dachii Oromiyaa tun akka gaariitti ummanni keenyatti jiraatan. Hawaasa irraa oli ummanni keenya harritti nuufii galan isiniitu beelaan du'aa ibiddaan du'u jiraatan isiniin jedha. Kana booddee waan isa wajjin dubbadhu hin jiru yaabada harree yaabada diqaalaa gartee waan amma ani dhaamsammoo tokkoon qabaa jaallawwan keenyaaf warra dachii qabanii gartee warra qotaa bulaa keenya cufattu hin hima. Yaa obboleen khiyaanii akkumaan ani dubbadhetti baatii 9 fi baatii 6 fi baatii 8 dura waan dubbadhe tokko jiraate akka beeltiin tun dhiyaattu dhuftu beekeetiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin na beeksisee fi waan gartee qaamaan iftanyarra waan harka dhufe addunyaan akkatti deemtu kan cufaa raayeen qoradheetiin akka beeltiin tun dhuftu himeetiin jira. Yaa jaallawwan keenya ganamuu akkuma qotaa bulaa keenya gartee waa'ee mujimaa jala seenee midhaan ilmi namaa keetti jiraatu cufaa dhaabbachistanii jimummaa naggaduu fi gartee biqilchuttu eegaltan dhugaadha. Okke haqa qabdan biqilcha garumoo midhaan inni irraanfatina yaa obboleen ilmaan keetanii akka gartee harka nama hin eegganneef midhaan kanatti jabaadhaan isiniin jedha dhiifama naa godha. Kanaaf dachii teenya agartan waan itti facaaf waan matee hoo facaastan waanuma suni isiniif biqila. Khairii facaastanis khairuma isiniif biqila. Khairii facaafadhaan isiniin jedha. Sabniin Oromoo waan nyaatee dhuguu fi waan itti jiraatu godhaan isiniin jedha. Sabni keenya akka beelaan hin dhumne akka gartee addunyaa jala akka amma niftanyaan kun harka qabatee kadhaatti nama hulaatti cufatee arihetti nutis akkan taanee fi yaa saba keenya dachii teenya jaddiin rabbiin gartee barakaa itti gadhiiseeti midhaanitti bobbahan isiniin jedha. Jimaa keessan isifirraan dhaabbachisina. Jimaa keessan cinattis nyaatuma godha. Raafuu biqilchaa dinnichaa timaantii kuduraa fi kudurummaa kata'uu fi bishingaas boqqolloos qamadiis xaafiis akka biittiin sabni keenya akkam beela'uun isin jedha. Kana rabbii guddattiin isin dhiiseeti yaa bada ummata gartee saba keenyarra warra lafa qabu warra qotoo bulaadhaan jimaa gubbatti kophaa hin bobbahinaati. Midhaanis biratti biqilcha. Ani isin jiru jimaa dhaabbachiisa. Jimaa sa'oofa riskii keessan. Garuu sabni sun boruu itti gaafatam rabbii biratti. Sabni sun abbaan fedhe haa ta'u hoo beelaan du'ee dachii bishingaan irraa baatu sun irraa dhaabbachisanii jimaa itti magarsitan kana dachiin sun boruu isin himu jiraatti rabbii biratti rabbii keessan sodaadhaatti tokkummaadhaan. Yaa Oromoo irra jaallawwan keenya mana qoricha seenanii fayyaa nagaa isaanii harkatanii jettanii if boodan taa'inaan isiniin jaa itti fufaa itti sossoohaa qarree fi qeeroonis nutis warra biyya alaa jirru fi warra biyya keessa isin wajjin dhaabbannaati nu wajjin dhaabbadhaati nu gargaaraati wal gargaarree harka takkaan niftanyaa kan ofirraa buqqaasuu qabnaati. Waan ani isinitti dhaamu kana booda afaan arabaan hin dubbadha gartee waan isinitti dhaamu biyyuma teenya nu jabeessa saba keenyas nu jabeessa waltahaa tokkummaa takkatti osoo gartee gosa gosaanii fi kutaan osoo murretti tokkummaadhaan huuno jabaannee jirraati bobbahutti jirraati akka itti bobbaanee gallutti fayyaa nagaa rabbiin haa isiniif hannu walumaanuu akkasitti tokkummaadhaan bobbahan isiniin jaa yaa jaallawwan keenya. Yaa obboleeyyan kiyya yaa islaamaa fi kiristaana Oromoo cufaatu harka takka itti bobbaha huuno nu bariitee jirti aduun xiqqoo nu hafe bahuudhaaf kanumaan isinitti dhaammate yaa jaallawwan keenya waan guddaan hagootan warri qotoo bulaa warra dachii qaban warra gartee facaafatan cufaatu midhaan kanarra kan dhaabbanne rabbii guddattiin isin kakachiise sabni keenya kan beelawne dafa saba keessan dhaqqabaan isinin jaa yaa obboleen khiyya
bilisummaan dhihaatee jirti tokkummaan Oromoo fi gartee wal gargaaru wal cinaa dhaabbachuudhaan ni moonaan isiniin jaa ni moona niftanyaa cufaa wulii kophee keenya jalatti isaan galchine isaan morma cabsu jiran akka halee ilmaan keenya cabsanitti halee isaanii miilaan hin cabsinu rasaasaan hin cabsinu ulee fi dhakaanii caccabsu jiraannaati itti jabaadhaan isiniin jaa yaa obboleen kiyya waan makanan irraanfatina waa'ee gartee ilmii namaa itti jiraatu kanan irraanfatini aan isiniin jaa yaa obboleen kiyya rabbii guddattiin isin kakachiise dubbitii asummattiin xumuraati assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu bakka jirtinitti fayyaa nagaa isinitti haa ta'u